Harda duulli Jawaar Mohaammed irra deemaa jiru akkanuma lafaa ka'ee isinitti fakkaata. Namni qorra san keessa dhaabatee ka'iyyu akkanaan lafaa ka'eeti. Mee Jawaar maal balleesse? Yakka maal hojjate? Waan Oromoof dubbateefi waan Oromoof dhaabbateef yoo kataatu taati malee badiin Jawaar dalage kana jedhaatii natti himaa. Tokko lammata biyya Itoophiyaa keessatti lubbuun nama tokko yoo kabahu taate Jawaar miti itti gaafatamu. Jawaar nama dhuunfaa tokko kan itti gaafataman fudhatu mootummaa biyya bulchaa jiru Dr. Abiyyi jechuudha. Nafxanyan dilala warroonni deeggartoonni Izeemaa paartii Izeemaa jennuun kun hagam takka akka harka wal keessaa qaban lala. Naatnaa'el Mokonnin faati warroonni biyya alaa kana jiran hundi isaanii EPP yookaan paartii amma haaraa Abiyyi faan uuman kana harka dhahanii deeggaraa jiran. Harka dhahanii cinaa dhaabbachaa jiran. Maaf cinaa dhaabbatan? Kaayoo qaba. Kaayoo isatu Itoophiyaa guddoo Itoophiyaa durisan ijaaruuf waan deemuuf olaantummaa Amaaraa, olaantummaa Nafxanyaa, olaantummaa ilmaan Minilik deebisuudhaaf waan deemuuf sirriitti waan beekaniif jecha gammaa dhahanii fudhatanii ittiin deemaa jiran. Kanaaf deeggartoonni isaanii hunduu isa deeggaraa jiran Abiyyi cinaa dhaabbatanii jechuudha. Akka wanti kun milkaa'uuf ammoo akka waan Itoophiyaan hundi warri Itoophiyaa sabni Sumaalee, Sidaamaan yookaan sabaaf sablammiin Itoophiyaa keessa jiru hundi akka waan kana fudhatee itti amanee fakkeessanii mootummaa addunyaa, mootummaa Ameerikaa, mootummaa Awurooppaa agarsiisuudhaaf tooftaan jarri fayyadamaa jiran tooftaa moofaa kan expired ta'e kan yeroon irra dabre kan saba tokko biratti miti nama dhuunfaa hin fudhatamne ideoloojii akkasiitiin deemaa jiranii jechuudha. Kaayoon isaanii Oromoo xiqqeessu, Oromoo laamshessu, Oromummaa fi Oromiyaa nurraa mulqu qullatti nu hambisanii Oromoon ammas wanjoon gabrummaa nurra fe'ame jilbiinfannee akka gartee baalabbaata dur ciisanyaa sanitti akka isaan bulam hawwan. Zamanni sun dabree jira. Jaarraa 21 farra jira. Teknooloojiiwwan garaagaraa keessa jiran qora qalbiin sabboonummaa Oromootii fi Oromummaaf Oromiyaa dammaqee akkuma Jawaar jedhe roodmaappii kenneen bilisoomnee as jenne ammallee jedha Jawaar. Keessattuu haasawaa Jawaar gadaa kana Ameerikaa keessa deemee godhaa jiru sirriitti irra deddeebi'aa caqasa. Dubbiin isiniif haa galtu. Nuti ammallee filannootti imalaa jirra. Filannoo deemnu kun pilaan A pilaan B keessa jira jechuudha. Pilaan C dammoo maal akka ta'e hin dubbannu jedhe. Pilaan N wayyaanee kuffisuudha. Pilaaniin keenya ka jalqabaa kan qabsoon Oromoodhaa waggoota afran darban keessa godhame jechuudha. Pilaan N kun galma nuu ga'ee jira. Haala nama gammachiisu, haala takkaa baratameen beene kan addunyaa ajaa'ibsiisu, kan biyyoota Awurooppaa caala muuxannoo gahaa dandeettii qabuu fi qora qalbii dammaqiinsa uummataa kennaa uummata kakaasuu irratti qora qalbii uummataa dammaqsuu irratti uummanni of baree Oromoon of ta'ee tokkummaa isaatiin kaabaa kibbatti kallattii afrinuu qabsaa'ee mirga isaa akka eeggatu biyya isaa akka of jalatti deeffatu qabeenya isaa irratti akka abbaa qabeenyaa ta'e abbaa lafaa ta'e buluuf waggoota afran qabsoon dalagamee qabsoo taphaatii miti. Kanaaf pilaan N keenya galma gahee har'aan tana warroota biyya jeeqaa jiran warroota Oromummaa fi Oromoo irratti duulaa jiran warroota jibbiisa Oromoo qaban hunda isaanii har'a hidhaa baasee kan biyya gagalchi qabsoo kenna pilaan A kenna jechuudha. Paartiiwwan kennas haa ta'uuti paartiiwwan jaraa kan shororkeessitootaan himataman warroota miidiyaawwan garaagaraa namoota hedduu biyya sanitti kan akka Birhaanuu Naggaa bakka isaan hin jiretti murtiin du'aa itti murtaa'e. Akka inni biyyatti galu ka godhe wareegama qaalii ilmaan Oromoo kafalanii. Wareegama qaalii qeerroon Oromoo kafalee dhiiga fi lafee isaa itti dhangalaasee itti caccabsee saniin biyyatti galanii jechuudha. Pilaan N kenna Oromoo miti har'a ka bilisa baase. Nafxanyaa Amaara bilisa baase. Hamma sadarkaa amma jirru kanatti jechuudha. Haalli yeroon amma itti deemaa jirru kunii fi irra jirru kun ilmaan nafxanyaatiif kan tole, kan karaa kaa'e, kan karaa saaqe jechuudha. Kana hoo akkamitti irra annaa ka jedhu hayyoottan kenna odoon barbaadiin Jawaar Mohaammed gama filannootti deemaa jira jechuudha. Filannootti Jawaar Mohaammed maaliif imala? Maaliif duula filannootii fi hubannoo qora qalbii surrii uummata Oromoo hidhachiisuudhaaf filannoo kanarratti sagaleen Oromoodhaa akka hin bittinnooyin, akka chirichaaroon taane, akka jumlaa fi tokkoon naannoo Oromiyaa irratti injifannee akkuma kun uummanni Sidaamaa irra injifate laata. Uummanni Sidaamaa filannoo godheen injifatee jira.
Oromiyaa irratti illee Oromoo in shakkin parsantii 99.99 akka ati injifattu abdii guddaa qabna jechuudha. Akka Oromoon injifatu. Oromoon dhugaa, Oromoon haqaa akka injifatu jechuudha. Kanaafiyyuu Oromiyaa keessatti ilmaan nafxanyaa deebi'anii nurratti mataa kenna koranii mataarraa kan nu qo'aanu bulchan sun zamanni sun dabree jira. Kanaaf Jawaar yeroo filannootti deemu kana pilaan B'n kun akka galma ga'uuf pilaan A'n bira kun ne jira. Pilaan A irratti dhaabbannee Oromoon bilisoome jenneen turre nu. Pilaan A dabar. Oromoon bilisoome jira kana booda dinagdeen akkamii guddan akkamii ijaaramna qabeenya keenya irratti akkamii abbaa taanee sochoona jechaa turreni. Har'a ammoo warri Minilik dhufee masaraa san seenee masaraa san marsee gorsaa muummicha ministeeraa ta'uudhaan ideoloojii isaa jijjiiruudhaan amaanaa ummanni Oromoo itti kenne tiim lammaan fuudhee itti dabarse amaanaa ummataa irbuu ummataa kan nyaachise eenyu akka ta'e ni beekna jechuudha. Kanaaf sadarkaan Oromoon itti cuqqoofamaa jiru Oromoon itti reebamaa fi hidhamaa jirutu Jawaar xiiqii keessa galchee Oromoo hunda kenna nu dallansiise. Jawaar maa paartii hin dhaabne Jawaar jarmaya mana ijaarranne kana booda maal nu godha ka jennu kaayoon Jawaar garuu akkas hin turre. Jawaar Mahammad kan qabsaa'eef uummata Oromoo gabrummaa wayyaanee jala baasuuf achi booda ammoo sirna ittiin guddate kan baroota hedduu ittiin bulaa ture sirna gadaadhaan Oromoon akka buluu fi biyya san keessatti saba kamiyyuu ol osoo hin taane saba kamiyyuu gadi osoo hin taane walqixxummaa dimokiraasii sirna federaalizimii mirga sabaaf sablammummaa irratti ijaarame lafa qabsiisuudhaan hojii irratti oolchuudhaan gama hojiitti hiikuudhaan seerri biyyattii kan fooyya'u fooyya'amee kan keessa haqamu haqamee mirgi sabaaf sablammootaa osoo hin tuqamne gaafiin uummataa deebi'ee biyya san keessatti jaalalaa fi tokkummaa fi wal kabajaadhaan akka sabaaf sablammii fi oromummaa fi oromiyaalleen jiraattu kan qabsaa ture jechuudha. Achi booda yoo uummata kana fuudhee ka galmaan ga'u taate barnoota kiyyatti deebi'aa jechaa ture Jawaar. Waan qaamaan beeynu waan afaan isarraa dhageenye jechuudha. Garuu haalli amma itti deemaa jiran kan oromummaa fi oromiyaa fi jecha jettu balleessitu waan taateef jecha har'a Jawaar dhiibbaa uummataatii fi dhiibbaa sirni Minilik masaraa keessaan bombii jarri nuti darban tana fashalsuudhaaf akka nutti hin dhoone akka gara Oromootti hin dhoone akka gara biraatti dhootu gochuudhaaf pilaan B lafaa qabnaa jechuudha. Pilaan B nuti itti deemnu kun filannoodha jechuudha. Yaa ilmaan Oromoo Jawaar kan filannootti deemuuf xiiqii wantoota amma dura isinii fi kana hundatu isa keessatti sammuu isaa keessatti gaafii itti ta'uudhaan uummanni kun ammas dukkana cillimoo sanitti deebi'aa waan jiruuf ifa amma argine kan nu jalaa dhabamsiisuudhaaf shirri dalagamaa jiru barattoonni Oromoo hidhamaa jiran hayyoottan Oromoo doorsifamaa jiran shororkeeffamaa jiran hanga hayyoottan warra paartii ODP biyya bulchaa jiru keessa sabboontota jiran hunda isaaniidha. Sabboontota paartii ODP keessa jiru shororkeessuu sodaachisuu onnee keessa cabsuu kaayoo Minilik kana galmaan ga'u ka dura dhaabbate kararraa maqsuu ajjisiin ajjeesanii fixna jedhanii sodaachisaa akka jiran waan quba qabuuf waan irra ga'eef jecha sagaleen uummata Oromoo kun akka natamne sagaleen uummata Oromoo kun akka gartee dukkanatti nu noofne ifatti akka nu baasuuf pilaan B lafa kaa'amee jechuudha. Pilaan B kun filannoodha. Kanaaf qeerroon Oromoodha, qarreen Oromoodha, dargaggoon Oromoodha kan umriin kee waggaa 18 ol ta'e hundi kan biyya keessa nu daawwachaa jirtan kan biyya alaa jirtan obboleewwan keessanii bilbilaa yoo kan mallaqni illee barbaachisu taate mallaqa illee ergaafi kun qabsoodhaa beeka qabsoo jabaa qabsoo guddaa wareegama nuun kafalchiisne nu dura jira jechuudha. Qabsoo goonuu kanaan sagalee kenna kennannee mirga abbaa biyyummaa kenna eegsifachuu abqee fi qabeenya kenna irratti abbaa lafaa mirga kennaa fi qabsoo kenna bakka irraa nu maqsanitti deebisuudhaaf Oromoon sagalee takka bakka takka ol ka'ee sagalee darbate miliyoonaan kan lakkaa'amu Oromoon qofti miliyoonni 30 filuu hin danda'a yeroo ammaa kana. Namni waa tokko isin dhaama malee dhagaa. Namni hangarraa abbootiin keenya dhugaa dubbachuudhaaf warroonni xiqqoo umriidhaan nu dura jiran isaantu filannoo filaa ture. Akkoofa, akaakayyuufa, abbootii kennaa walii kennatu filannoo filaa ture. Filannoowwan amma dura darban dargaggoonni irratti hirmaachaa turre aadaan godhanne nu. Amma Oromoon qabsoon kenna kallattii hundaan karaa nu goonu hunda
bifa qindaawaa fi tarsiimaa waan ta'eef jecha filannoo dhufu kanarratti Oromoon dorgomee sagalee isaa sagalee wayyaban Oromummaa fi Oromiyaan akka baduu hin dandeenye Oromoof Oromiyaan akka dhabamuu hin dandeenye Oromoof Oromiyaan ilal umri fil zaman fil aakhira hanga guyyaa yoomul qiyaamatti Oromoon akka naftanyaa jalatti hin bulle olaantummaan naftanyaa Oromiyaa keessatti akka leellifamne kan itti agarsiisu jechuudha. Filannoon as deemu kun filannoo akka qoosatti ilaalamuu qabu miti. Kanaaf dargaggoon Oromoodha, qeerroowwan Oromoodha, qarreen Oromoodha kan biyya keessa jirtu kan waggaan kee 18 ol ta'e dafaatii filannoodhaaf of qopheessaa waraqaa eenyummaa hundi keessan takka takkaan guurrachuu danda'u qabdan. Yoo kasin dhoggatan taate isin lammii biyya saniiti dirqama waraqaa isinii kennuu qaban. Yoo kasin dhoggatan taate gabaasunuu dabarsaa. Gabaasunuu dabarsaa. Maanoo isaan tuksiisne jechuudha. Maanoo akkaataa itti tuksiisantu jira. Maanoo isaan tuksiisne warroota achitti isinitti maxxansan jechuudha. Feevarii hin jirre irra dalaynaa jechuudha. Irratti hojjenna. Kanaaf filannoodhaaf of qopheessuun guyyaa filannoo san qofaa miti. Galmeetu jira. Filannoodhaaf galmeen nama eeggata. Tarree galtanii tokkummaadhaan akkuma baane amma karaa cufuun nu barbaachisu. Yeroo ammaan kana karaa cufuun hiriirri nu barbaachisu. Ji'a jaatu nu hafe ji'a jaan kana ammoo filannoodhaaf of qopheessuu qora qalbii kenna dammaqsuu haadha kee gorsi. Haati ta'e yoo ta'u pidoo kan ammoo abiyyiif sagalee darbitu taate lammaaf sagalee darbitu taate akka isaan sagalee hin darbine abbaa keessanitti himaa hawwata keessanitti himaa sheekotitti himaa qeesitti himaa abbootii gadatti himaa warroonni nu duraa hubannoo waan hin qabneef durillee wayyaa nama darbaa turanii mire parsantii dhibbaa haa ta'u abbaan fedhaa waan fedhaa godhuti. Kanaaf dargaggoonni kenna wanni obboleeyyan keessa dhabdaniif yuunivarsiitiiwwan garaagaraa keessatti dararamaa argaa jirtaniif har'as qabsaa'onni Oromoodhaa Kaka'umsa Abdiisaa fa'a argaa jirtan warra isaaniif dhaabbate hunda irra reebichi hidhaan sodaachisuun onnee keessa cabsuun qora qalbii saayikooloojii isaanii tuquun hamilee isaanii tuquun akkuma itti fuufee jira jechuudha. Kana dhaabsisuudhaaf uummanni Oromoodhaa filannoo dhufu kanatti itti fayyadamuu danda'uudha qabna. Dargaggoonni haayaskuulii piriiparaatorii barattan yuunivarsiitii barattan kan daldala irra babbaatee jirtu kan guyyaa kullee dara duliistiroo illee maantaan kan konkolaataa ooftu xiqqaa guddaan Oromoo hundi kee maaliif namni Itoophiyaa keessaa sabni akka uummata Oromoodhaa dammaqiinsa qabu numa hin jirre abadan. Naannoo Amaaraa hodamtanii ilaaltan hin jiru dammaqiinsa kana dargaggoota isaanii bira hattoota magaalaa hotaati malee durriyyee fi hattoota magaalaa kan gartee qamadii namaa zaraftu kan gartee konkolaataa gara Tigraay deemu uggurtu kan raahattu kan meeshaa buustee nyaattu kan re'ee qalattu hotaate malee baadiyyaan isaanii guutuun baadiyyaan addunyaa kanarraa uummanni mahaajimin sammuu hin qabne uummanni qulqullina hin qabne katiraakomaan fixa ajjeese aljaziiraadhaan agartanii jirtan. Ummata addunyaa jirtu tanarraa duubatti hafaan macarrashaa ummata saba Amaaraati. Kanaaf Oromoon dammaqiinsa qabdu kana jabeeffattee daranuu filannoo dhufurratti of qopheessitee qeerroo fi qarreen Oromoodhaa gaafii mirga abbaa biyyummaa kee eegsifachuu bakka irraa dhuftetti bakka waggaa irraa turteessaaf sagalee kennachuu qabda. Korojoo kee eeggachuu qabda. Waardiyyaatti taatee jala buluu qabda. Ajjabdee wajjin hanga boordii filannoo bakka inni deemee lakkaamutti jala deemuu qabda jechuudha. Filannoo kana eenyu filanna kan jedhuuf kan waliin laallu ta'a. Akka Joor jedhutti jaarmaalee siyaasaa Oromoo hundi EPP maaliif arra nuti OPDO fuutee Amaaraatti nu baqsaa jirtimi warra nu jibbu warra gartee Oromummaaf Oromiyaa arguu hin dandeenye warra gartee hayyoottan Oromoo arguu hin dandeenye warroota nu arrabsan kan gartee nu xiqqeessuuf yaalan kana hunda wajjin kan waliin nu dammare Oromoon maaf walitti hin dammaramne ka jedhu Joor dubbachaa ture. Har'a gaayaa sigaaraa walii kennanii jedhanii hagas takka walitti dhufeenyi jiraami. Kanaafuu waldhabbiin dur biyya keessa turte sun akkuma jirutti ka biyya alaa waldhabbiin garaagaraa ture jira. Har'a san hambisanii xiiqiin uummata Habashaa uummata nafxanyaa Oromoo tokkoomsaa jira. Jaarmoota siyaasaa Oromoodhaa gaaddisa tokko jala walitti qabaa jira. Kanaafuu wanni gaaddisni kun godhu maalidha? Jaarmoota siyaasaa Oromoo kaafoo ODF ABO akkasumas paartii Oromiyaa paartii kakamaal galchuun hogganamu hundi isa sagaleen darbamu sagalee caayaa kana jala walgeetti jechuudha. OPDO as keessaa maal akka godhuuf deeman hin beekan. Yoo ka danda'amu taate ODP illee keessa ka jiraatu taate ODP'n sagalee yoo kanaatiin taate sabboontonni achi keessa jiran sagalee san fayyadamanii jaarmiyaa kana jalatti caayaa kana jalatti wal gahanii Oromoon parsantii 99.9 jechuun federaalizimii
sabab katti amanu kan dhugomsu kan kaayoo ilman nafxanyaatii fi kaayoo muummichi ministeera Dr. Abiy deemuun kana fashalsu kan EPP tun caballaqne kan xuruu Oromoo hoona mallas jedhee bara xuruu Oromoo hoona Itoophiyaa mi'ooti kilalla jedhe Oromoo bareedaa sabboonaa ta'ee Itoophiyaa ta'uu hin danda'a kan jedhu kan itti dhugoomsinu kan itti garsiisnu ta'uu qaba jechuudha. Uummanni Oromoo kanaaf wal dammaqsuun wal yaadachiisuun wal gorsuun nu barbaachisa. Kanaaf filannoodhaaf of qopheessa. Filannoodhaaf ka'aatii sagalee keessan kenna yeroon filannoo galmee qaba. Galmeen guyyaa kanarraa haga guyyaa kanaa jedhaniimi Oromoon hundi gabbaatee galmaa'uu qabda. Kan mattaa'uu kan qabne matta ID amma fudhadhu. Kan gartee godina addaa sabbataa burraayyuu fa'aa jiraattan ID magaalaa Finfinnee deemaa sagalee keessan achi kenna magaalaa Finfinneetti. Burraayyuu dhiisati Finfinnee irra deemaati ID achi fudhadhaati sagalee kenna. Oromoon achi keessa jirtan hundi ID magaalaa Finfinnee san fudhattanii hojjettoonni mootummaas sabbootonni Oromoodhaa sagalee uummata Oromoodhaa bakka tokkotti fiduudhaaf yeroo kamuu caala yeroon isin qabsooftan yeroon isin wal dammaqsitan yeroon isaa ammaa jechuudha. Kanaaf filannoo dhufuratti seenaa jabaa seenaa gaarii hojjechuu qabnaa jechuudha. Kana isin jedha. Qabxiin keessa sadaffaa maali? Amboon Awurooppaadhaa biyya Jarman akka taate hundi keessan ni beektanii alagaanis diinnis firri kennas sirriitti beeka jechuudha. Kanaaf qeerroon Jarman simannaa hayyuu kenna abbaa qabsoo abbaa waardiyyaa qabsoo bilisummaa uummata Oromoodhaa hayyuu kenna abbaa tarsiimoo abbaa injifannoo yeroo hunda kan ta'e Jawaar Mohammad gaafa guyyaa 30 ji'a kana Oktoobar 30 Noovembar 30 jechuudha sorry gaafa Noovembar 30 magaalaa Nuurambarg irratti isa simachuudhaaf qophii kenna xumurree jira. Wanta guyyaa kaleessaa Denveritti ta'e akka inni hin taane dubbachaa ture barreessaa ture nama nu dhaga'uu dhabame malee kana yeroo jennu maaliif koreen qophii sagantaa Jawaar Mohammad qindeessitan bakka kamittuu Awurooppaa fi bakka hundatti haa ta'uti tooftaa fayyadamuu danda'uu qabdan yoo maal goone warroota nafxinyaa kana ugguruu dandeenya yoo akkam goone irra aanuu dandeenya rakkoo akkamtu dhufuu danda'a rakkoo dhufuusan akkamitti irra aanu eeggomiis hayyuu kenna ka Jawaar Mohammad maal ta'uu qaba akkam godhuu qabna yoo maal goone kan jedhu marii bal'aa irra geggeessuu qabdan ture. Iddoo inni simatamurraa hanga bakka sagantaan hoteelli haa ta'uti jiilli guusni qeerroo sabboottonni ilmaan Oromoo dargaggoonni nama kana wajjin deemuu qabdan ture. Ka dabree jira kaafuuf dubbanna jechuudha. Kaafuuf ammoo qophii sanirraa barnoota fudhachuudhaan qopheessitan hundarratti of eeggannoon iftoominaan abshaalummaadhaan akka ilmaan nafxanyaa kana irra aantan akka mataa qaqqabdanitti wal mari'attanii gabba'uu qabdan. Hawaasni Oromoo Norwee jirtan ilmaan Oromoo qeerroo jajjaboon London Ingiliz jirtan kan Jarman jirtan jechuudha. Kanaaf qeerroon Oromoo biyya Jarman xiqqaa guddaan hawaasni Oromoo koominiitiileen garaagaraa jaarmaaleen hawaasa garaagaraa kan jirtan afooshaaleen hundi keessan xiiqiin dambarra mi'oofti. Kanaafuu gochi habashaan itti jirtu hayyuu kenna arrabsuu xiqqeessuu yaaluun jaraa kun kan nu beeksu daranuu beekamtii nu kennu kan nu jabeessu akka ta'u hundi keessan ni beektan jechuudha. Kanaaf qeerroon biyya Jarmaniitii fi hawaasni Oromoo biyya Jarman gaafa guyyaa 30 tokkichi keessan tokkoon keessan ilmaan keessatti xiqqoo guurattanii magaalaa garra jechuudha. Magaalaa Nuurambarg irratti wal garraa jechuudha. Nuti ammoo tooftaa fi tarsiimoo bareedaa kaa'annee jirra. Tooftaa fi tarsiimoon nu kaa'anne yookaan mariin nu gaggeessaa turre akkamitti abshaalummaadhaan uummata kana irraa aanna ka jedhu marii bal'aa gaggeessinee jira. Ammas wal mari'achuudhaaf guyyaa qabannee jira jechuudha. Ilmaan nafxanyaa akkamitti akka irra aanan warroota keessattuu Norweefaan yookaan luboota taatan isin garsiifna jechuudha. Goolabbiin sagantaa simannaa Jawaar Mohammad biyya Jarman irra godhamu kan addunyaa hunda ajaa'ibsiise ta'uu qaba. Kan Oromoo hunda gammachiisee nafxanyaa mataa qaqqabu ta'uu qaba. Kana gochuudhaaf Oromoon tokko manatti hafuun qabdu. Oromoon tokko bakka hunda xiqqaa guddaan hundi keessan guyyaa san dalagaan hin jiru barnoonni hin jiru. Shamarran keenya hundi keessan achi dhufu qabdan. Kanaafiyyuu nuti magaalaa Nuurambarg irra wal garra magaalaan Nuurambarg Minisootaa biyya Jarman.
magaalaa Amboo Awurooppaa waan taateef jecha sagantaa kana achi qopheessine jechuudha. Sagantaa qophaa'e kana irratti nuti hayyuu kenna mataa ol qabnee ardii tana sochoofnee samii fi dachee waliin gara gaggalchinee akka dandeenyu taate taarika isin garsiifne jechuudha. Maal goone yoo maal goone ka jedhu ammoo kan waliin lallu ta'a. Kan guyyaa san waliin lallu ta'a. Ilmaan nafxanyaa akkamitti irra aanna ka jedhu tooftaawwan nu kaa'anne tarsiimoon nu kaa'anne kan guyyaa san waliin ta'a jechuudha. Kanaaf ilmaan Oromoo biyya idil addunyaa irratti argamtan hundi keessan qophii Jawaar kana irratti tokkichi keessan akka namne jechuudha. Akkuma lola Badrii jedhamee kun har'a diisitti qophii qophaa'uuf hawaasni Oromoo kutaalee hunda keessa kutaalee biyya Ameerikaa hunda keessa bahee wal ga'uutti jiru kanatti nutis ilmaan Oromoo Awurooppaa jiru warri Hoolaand tokko hafuun qabdan warri Hoolaand jirtan kan nu daawwachaa jirtan Jarman irra wal garra. Ilmaan Oromoo Faransaa jirtan Jarman irra wal arguu qabna. Kan Itaalii jirtu Jarmanii wal arguu qabna. Kan Deenmaark jirtu Norwee yookaan Suudinii qophaa'u ta'e achi Osloo yookaan Stookholmitti wal arguu qabdan. Bakka Awurooppaa jiru kun hunda keessatti hayyicha keenya cinaa dhaabbanne mataa ol qabuu qabna. Kaayoon Oromoo daranuu tokkummaa Oromoo kan jabeessu kan nu cimsu kan gartee mootummaa kana wajjin xiiqii keessa nu galchu kan injifannoo fi mirga abbaa biyyummaa kennaa fi gaafii uummata Oromoo ariifachiisu ta'uu isaa irra deddeebine jabeessine gadi qabne itti garsiisuu danda'uu qabna jechuudha. Kanaaf hawaasni Oromoo Hoolaand akka nurraa namoota hedduu dhufaa jirtan sabboontota jechuudha warroota quunnamaa jirantu jira. Keessan baay'ee tokko onnee qabdan hamilee qabdan kanaafuu xiiqiin dammarra mi'oofte akka jedhamu xiqqaa guddaan hawaasni Oromoo hundi isa akka manatti nafne biyya Jarman irratti taarika dalaguuf deemna jechuudha. Ni artu bara 2017 bara 2017 sagantaa OMN qophaa'e jechuudha. Sagantaa OMN qophaa'e irratti nufi South Africaatu ardii kana sochoose. Oromoo onnee akkasii qabutu biyya kana jira. Oromoo qeerroo onnee qabdu biyya kana jira. Kan dantaa waraqaa biyya kanaatii fi waa takka irraa hin qabne jechuudha. Yeroon kana jedhu maaliif isin jedhe beektanii? Oromoo walitti dabarsa. Ilmaan nafxanyaa, ilmaan Minilik, safaariin Awurooppaa keessa jirtu. Parsantiin 99 isaanii poolisatti yaama. Warri Landan jirtan. Norwee dhagaye. Habashaa achi dhufu. Nafxanyaa achi dhufu. Itti himi poolisitti. Waraqaa isaa gabbaasii ilaali jedhiin. Eertiraawinoo. Nama Itoophiyummaa waakkate. Keeziin Eertiraadhaa fudhatama waan qabuuf jecha. Keezii warra Eertiraan kennee waraqaa biyya kana fudhatetu har'a Jawaariin balaleeffachuuf gabbaa. Har'a Oromoo balaleeffachuuf gabbaa. Har'a Oromoo arrabsuu fi xiqqeessuudhaaf gabba'uuf qophii jechuudha. Takka takkan isaanii waan beeynuuf jecha warra achi dhufu san hunda yakka guddaa biyya kanatti. Yakka guddaa maqaa Itoophiyaatiin achi dhufee Eertiraa ta'ee waraqaan isaa koo irratti argamu yoo taate hanga hidhaa siisusutti gaa biyya kanatti jechuudha. Tokko lammaffaa waraqaan isaan garraa fudhamu gaa jechuudha. Bakka lamaa sadiitti yookaan akkas gootu taate lammata gadi hin bahu. Nafxanyaa jechuun maali beektanii? Nama lubbuu isaa qofa jaalatu jireenya isaa jaalatu jechuudha. Kan Oromoon xiqqollee duubatti nu deebisu jechuudha kanarraa. Kanaafuu wannan isin jechuu jiru kun maalidhaa? Nafxanyaan Jawaar balaaleffachuuf ardii Awurooppaa keessa jirtu hundi isii irra baay'inni parsantiin 99 warra keezii isaanii Itoophiyummaa warrakkatanii Itoophiyummaa ofirraa mulqanii kaabbaa Eertiraa uffatanii maqaa Eertiraatiin warra waraqaa guuratanii jechuudha. Isaan kana karaatti cufuu qabdan, salphisuu qabdan, poolisii riipoort gochuu qabdan, amma tana qabaati ilaala jedhani poolisiin irraa fudhee yeroo laal Eertiraa waraqaan isaa gara hidhaa deema jechuudha. Namni sun yoo akkana kagootan taate hundi keessan ilmaan Oromoodhaa kan itti milkooynu ta'a. Kan lammata isaan akka nu duran dhaabbanne isaan godhu tooftaawwan garaa hedduu wal yaadachiisaa, wal hubachiisaa kan dhagayin dhageessisaa. Keessattuu koreen qophii qindeessitan. Bakka hundatti poolisatti riipoortii godhaa guyyaa akkanaa sagantaa bakka akkana qabna jedha. Jarri ammoo yoo dhufan bakka keessan haalatti bakka qopheessitan isintu beeka waan ta'eef jechuudha. Warra isin dhufee isin jeequ jarri tun hattuudha, hattoota, kijibdoota, teeroristii caalu kijibaan jara waraqaa jara irraa fuudhaa laala. Jarri tun waraqaan isaanii Itoophiyaa miti Eertiraadha. Hunda isaanii hin beekne kan Landan jiru, kan Jarman keessa jiran, kan Norwee fi Awurooppaa hunda keessa jiran ni beekne ilmaan naftanyaa. Warra dantaa nu Oromummaa kenna yoo milleen jijjiiru. Abbaan fedhe waraqaa nu kenne, abbaan fedhe nu kennu baate, kologaltummaa kenna nu mirkaneessu baate, Oromummaan kenna yoomu Oromoodha. Jijjiiramuu hin dandeettu, hin gurguramtu.
faayidanaaf bu'aadhaaf jennee oromummaa kennan jijjiiru. Kanaaf jecha nuti oromummaa kennanitti nuti naani yoo jarri dhufan ittima waraqaan jarri harka qabdu keeziin isaanii Eertiraan jira jechuudha. Poolisiitti riipoortii godha. Poolisii naa qabee laalu wata qabee laalu naata Asmaraa maarree jinni jedha jechuudha. Maqaa Itoophiyaatiin achi dhufe uummanni kun uummata kijibaa akka ta'e hanga sadarkaa yookaan akkas goonuu taate bakka lamaa sadiitti jechuudha. Dubbiin tun hanga gamtaa Awurooppaatti yookaan immoo hanga sadarkaa federaala mootummaa biyya sanitti deemte namni maqaa Itoophiyaatiin kenne bakka tokko amma Jarmaniin eegaltee jirti. Mootummaan Jarman eegalee jira. Warroota shakkan waraqaa eenyummaa Eertiraa fidi jechaa ni jira. Eertiraa irraa jechuudha. Eertiraa ta'uu kee Finfinnee bara Itoophiyaadha. Durriyyee bara hattuu biyyaa zarafee biyyaa bahe kan kijibee asii waraqaa fudhatu. Kan bu'aadhaaf bololu. Dantaa Itoophiyaa fi wata kan qabne isa kanatu biyya Awurooppaa kana keessa guute jechuudha. Isaan kana salphisuu qabnaa mataa qaqqabuu qabnaa jechuudha. Kana gochuudhaaf koreen qindeessituun dargaggoonni Oromoodhaa tiimiidhaan irratti dalaguu qabdan. Nageenyi joora jabaatee cimee eeggamuu qaba. Cimuu qaba. Poolisii biyya sanii wajjin dalaguu qabdan. Jeqomiisa kan kaan haala dhaabbatanii jiran wata iyyanillee riippoortii itti gochuun kenna dirqama kenna ta'uu qaba jechuutti himuu qabna. Eertiraan kenne keezii hattuudha jarrituun jettanii itti himuu qabdan jechuudha. Qabxii guddoo tan akkana jalaan daganne jechuudha. Qabxiin kiyya kadhumaa afaan Amaariffaatiin dabarsa jechuudha. Wandummootaatiin obboleeyyan keenya ka Sidaamaa baga gammaddan baga gammanne. Gammachuun keessan gammachuu kenna. Baga Rabbiin guyyaa hiree mataa ofii keessaniif murteeffattan. Guyyaa gartee mataa keessan ilmaan keessaniin bultan ka qabeenya keessan irratti abbaa taatan. Abbaa lafaa abbaa biyyaa abbaa hawaasaa magaalaa bareedduu san taatan. Kan teessumni mootummaa keessaniitiif caffee mootummaa keessanii achi ta'e. Baga Rabbiin isin godhe kanaanis baga isin ga'e isinin jechuu barbaada. በአማርኛ ነው መልእክት የማስተላልፈው። የሲዳማ ወንድሞቻችን እንኳን ለዚህ ለተከበሩና ለታላቁ በድል ከባርነት ስር ወደ ነፃነትን አወጣችሁ ነው የምላችሁ። ይህ ቀልድ ቢታይ ነገር አይደለም። ለዘመናት የታገላችሁለትን ትግል ልጆቻችሁን የሰዋችሁበት ደምና አጥንታችሁን የገበራችሁበትና የተሰደባችሁበት የታሰራችሁበት እንደዚሁም ደግሞ ማንነታችሁ የተከፈፈበት ትልቅ ፍሬ ያፈራ የእጀቶ ትግልና የቄሮ ትግል መሆኑን ልንረዳ ይገባናል። ይህን ትግል ደግሞ ይህንን ድል በመጎናጸፋችሁ ለቀለ ደስታ ቄሮም ሆነ የኦሮሞ ማህበረሰብም ሆነ የኩሽ ልጆች በኢትዮጵያ ውስጥ የሚኖሩ የራስን ዕድል በራስ የመወሰንና ራስን በራስ ለማስተዳደር የሚታገሉ ታጋዮች ሁሉ በእናንተ ዛሬ ሉዓላዊ በመሆናችሁ ሁሉም ኦሮሞም ሁሉም ብሔር ብሔረሰብና ጨቋኝ ሁሉም ለእናንተ ተደስተናል። ደስታችሁ ደስታችን ነው። እንኳን የራስን ዕድል በራስ የመወሰን ራስን በራስ ማስተዳደርና በንብረታችሁ ላይ በቀያችሁ ላይ በአዋሳ በምታምረው ከተማ የእናንተ የመንግስታችሁ የምትወዱት የምትመርጡት ብድጻችሁ መቀመጫ ያደረገላችሁ እንኳን የመሬት ባለቤት የሀገር ባለቤት አላህ አደረጋችሁ ነው ብላችሁ ደስታችሁ ደስታችን ነው። ይህ ትግል ደግሞ ሁላችሁም እንደምታውቁ ትልቅ መስዋዕትነት ተከፍሎበት የመጣ ስለሆነ ካሁን በኋላም የሚጠብቃችሁ ትግል ደግሞ ሁላችሁም እንደምታውቁ በመቀናጀት በአንድነት በመደማመጥና ትግስት በተሞላበት እንደምታራምዱ ተስፋ እናደርጋለን። ለወደፊትም አገራችሁን ሲዳማነታችሁን አሳልፋችሁ ለሚኒሊክ ሰፋሪ ወይም ደግሞ ለነፍጠኞች እንደማሸጡ እርግጠኛ ነን እንናገራለን። እናንተ ብቻም አይደላችሁም የሶማሌ ክልሎችም የኩሽ ልጆች ከአፋርም ብትሄድ ሁሉም አሁን ይሄ መንግስት እያራመደ ያለውን ነገር ሁላችንም በደንብ ጠንቅቀን እናውቃለን። ሲዳማነትን ለማጥፋት አንተ ክልል በመተወርበት ሰዓት አመት ሳይሞላክ ክልልነትን ሊቀሙ ሊነጥቁ ነፃነትን እያወጡ ያሉትን ፕላን ክልል ላይ በራስ ቋንቋ እንዳትማር ራስን እንዳታስተዳድር የራስን ዕድል በራስ እንዳትወስን እያደረጉ ያሉትን ነገር ሁሉ እያያችሁ በመሆናችሁ ስለዚህ ከኦሮሞ ህዝብ ቆን በመቆም ነፃነታችሁን እንዳወጃችሁ ሁሉ የሚቀጥለውም ትግል ለሚመጣው ምርጫ ሁላችንም ተዘጋጅተን በአንድነት በመደማመጥ ልምድ በመወራረስ ሐሳብን በመለዋወጥ በመቀያየር የናፍጠኛን ስርዓት እንደገረሰስነው ሁሉ
አሁንም የነሱ አስተሳሰብ አይዲዮሎጂያቸውን ለመስበር ነፍጠኝነት ዳግመኛ ነፍስ ዘርቶ እንዳያሰራራ ለምን የመንግስት ዘር ነፍስ ይዘራባቸው ስለሆነ እኛ ደግሞ የነሱን አይዲዮሎጂ የነሱን አስተሳሰብና አመለካከት መስበር ስላለብን ሁላችሁም እጀቶም ቄሮም ሲዳማም ኦሮሞም እያንዳንዱ የሚወለደውን ትውልድ ሁሉ በሲዳማነት ጸንሰ በሲዳማነት ቀርሰ የሲዳማን ታሪክ አላብሰው ልታሳድገው ይገባል ልጅን ኦሮሞም እንደገና ያሳደገን ነው እየደረስነው እናንተም እንደዛ አርጋችሁ ነው እየደረሳችሁት ይሄ ትውልድ ይሄ መንግስት ይሄን ሁሉ አዛርጎ ይሄን ሁሉ ያልቻለውን የሚመጣው ትውልድ ደግሞ ምን ይሆናል ብላችሁ ታስባላችሁ ሐስቡ አባቶቻችን አያቶቻችን በግድ በቋንቋቸው አትማሩ በቋንቋቸው በቲቪ አይተላለፍም እየተባለ በራዲዮ የእናንተ ድምጽ ከተላለፈ ራዲዮ ይሰበራል ቲቪው ይበላሻል በሚባልበት ዘመን ሁሉ ሲዳማና የኦሮሞን ታጋዮችና ህብረተሰብን በመጮቆል በማሰር በመግደል በማስፈራራት ከሀገር በማስወጣት ስንት ነገር ሲሰሩ ነበር ከዚህ በፊት ደርግም ይሁን ኃይለ ሥላሴ ምኒልክም ይሁን ዛሬ ግን ያንን ሁሉ አልፈን ነው ሲደረስ ነው አባቶቻችን እኮ በሲዳማ ቋንቋ ተጸንሶ ቢያድጉም ወይ ደግሞ እንዳሁኑ ዘመን ቢሆን ያሁኑ ቄሮ ጄኔሬሽን ወይ ደግሞ የቁቤ ትውልድ አሁን ያለው ትውልድ የዛሬ 50 ዓመት ቢኖር እኮ ዛሬ አገራችን ከአውሮፓ እኩል በኢኮኖሚ በዲሞክራሲ ደርሰን ነበር የትውልድ ምን አይነት መንግስት መፍጠር እንዳለበት ጠንቅቆ ያውቃል አህዳዊ ስርዓትን እንቃወማለን አህዳዊ ስርዓትን እናወግዛለን አህዳዊ ስርዓትን አንፈልግም ጥሩ ኦሮሞ ሆኜ ጥሩ ሲዳማ ሆኜ ኢትዮጵያዊ ሆኜ ይችላል አይ ቀለምህ አላማረኝም ብለው የሚገፉ ከሆነ ደግሞ እኛም የራሳችንን ድል ለመወሰን አብረን በጋራ አገራችንን መስርተን ኩሽላንድ ብለን ለመኖር ከምን ጊዜውም በላይ ዝግጁ ነን ስለዚህ ለጭንቅላታችሁም ለልባችሁም መንገር አለባችሁ እነዚህ ሰዎች የማያርፉ ከሆነ እንደዚሁ የሚቀጥሉ ከሆነ የራሳችንን አገር ከመገንባት ወደ ኋላ ሊመልሱ አይችሉም የራሳችንን አገር የኩሽላንድን ለመመስረት ለመገንባት የሚያስችለን አቅም የሚያስችሉን ምሁራኖች የሚያስችሉን ወጣቶች የሃይማኖት አባቶችና የገዳ ስርዓትና እንደዚሁም የጨምበላላን አመራሮች አሉ ለዚህም ሁሉም ዝግጁ ነን ለምን አንድ ሰው በሰላም መኖር ካልቻለ በሰላም ወጥቶ ሰርቶ ነግዶ መግባት ካልቻለ ባልና ሚስት ይፋታሉ እኮ ለምንድነው ሪፈረንደም የተቀመጠው በዓለም ህግ ላይ በሁሉም ሀገር ኮንስቲቱሽን ወይም ደግሞ ህገ መንግስት ላይ አለ አንተ በሰላም የምትኖር ከሆነ የምትሄድበት ምክንያት የለም አንተ በንብረት ላይ በመሬት ላይ የመሬት ባለቤት ሆነ በአገር ላይ ባላገር ሆነ ከኖርክ የማንንም መብት ሳነካ ማንንም ሰው መጥቶ አንተ ውስጥ መኖር ይችላል አንተ ውስጥ መነገድ ይችላል ቤተሰብ ማፍራት ይችላል መማር ይችላል ነገር ግን መጥቶ መሬት የከተማ ያንተ አይደለም አንተ ክልል የለህም አንተ ሲዳማ አይደለም መጤነ ከህንዱ ቀንስ ነው መጣው ወይ ደግሞ ካንጭቆሮ ነው መጣው ከሰማይ ነው ወረርክ የሚል ከመጣ ደግሞ ልክልኩን ነግራው ተከባብረን እንኖራለን ተወላ አይ ተከባብረን እንኖርም እኔ ሁሉ ጊዜም ያንተ የበላይ ነኝ አንተ የኔ የበላይ ከሆነ ሁልሽም ተዘጋጅተሽ የራስሽን እድል አሁን እንደወሰንሽ ሁሉ ሉዓላዊ ሀገር ለመሆን በቂ ናችሁ አውሮፓ ላይ እኮ ብታዩ 500,000 የሚሆንስ ሀገር አለው የራሱ ሉዓላዊ የሆነ መንግስት በኢኮኖሚ በሁሉም ነገር ራሱን ችሎ ይኖራል አሁን እኮ ስዊዘርላንድ ብትሄዱ እኮ ሆላንድ እዚህ ኦስትሪያ 5-6 ሚሊዮን የሚሆን ህዝብ ነው ዓለም ላይ ዛሬ ተጽዕኖ ፈጣሪ ተብለው የሚታወቁት ሲዳማ ከነዚህ ህዝብ አያንስም ስለዚህ እንኳን ለዚህ ለታላቅና ለድል ቀን እንኳን በሰላም አደረሳችሁ የእናንተ ደስታ ደስታችን ነው እጀቶ እንኳን ደስ አላችሁ እንኳን ለታገላችሁለት ዓላማ አባቶቻችሁና የእናንተ ጀግኖች የተሰውለትን ዓላማ ከግብ ለማድረስ አንድ እርምጃ ወደፊት ለመራመድ አበቃችሁ አሁን ደግሞ ሁለተኛ እርምጃ ለመራመድ ደግሞ ብዙ ሚቀራችሁ አለ እሱን ደግሞ በመመካከር በመወያየት በመደማመጥ ችግሮችን በመፍታት በጋራ እናንተ አካባቢ ውስጥ የሃይማኖት ግጭቶችንና እንደዚሁም ሰላምን ሊያውኩ የሚችሉ እንቅስቃሴዎች ሊፈጠሩ ይችላሉ ይሄንን የሚፈጥሩት ደግሞ ክልልን የማይፈልጉ ኃይሎች አሉ አህዳዊ ስርዓት የሚፈልጉት እነዚህ ሰዎች በእናንተ ሰላማዊ ትግል ውስጥ ገብተው ጥላሸት ለመቀባት እናንተ በራሳችሁ ድል ለወሰዳችሁትን ለወደፊቱ
ለመንጠቅ ወይም ደግሞ መልሶ አዳዊ ስርዓትን ለመገንባት የሚታገሉ ሰዎች አሉ። ያመኑ ግጭቶችን በመፍጠር ከብሔር ብሔረሰቦች ጋር ከደቡቦች ጋር አጋጭቷችሁ የፖለቲካን ትርፍ ለማግኘት የሚንቀሳቀሱ ኃይሎች አሉ። እነዚህን ሁሉ መከታችሁ በልጣችሁ ልትገኙ ይገባል። እነዚህን ሁሉ በልጣችሁ ስላችሁ በመደማመጥ ትግስት በተሟላበት ፍጹም ሰላማዊ በሆነ መንገድ ማንነትን ሊነጥቅና ከሰው ከሃይማኖት ከብሔር ጋር ሊያጋጭ የመጣውን ሁሉ በመመካከር በመደማመጥ ልታልፎ ይገባል። ትግል ግብ እስኪደርስ ድረስ ማንም ሰው መጥቶ የሚበጠብጥ ካለ እንዳታስተናግድ፣ ቦታ እንዳሰጠው፣ እንዳታዳምጠው፣ እንዳስመው። ይህ ደግሞ እኔ ወንድማችሁ የማስተላልፍላችሁ መልእክት ነው። ስለዚህ የሲዳማ ህዝብ የታገላችሁለትን ዓላማ እንኳን ፍሬውን አያችሁ፣ እንኳን አንድ እርምጃ ወደፊት ተራመዳችሁ። ከዚህ በኋላም የሚቀጥሉ ትልቅ ትግስት የሚጠይቁ ትግሎች ይጠብቃችኋል። እሱንም ስኬታማ እንድትሆኑ ወይም ደግሞ ከግብ እንድትደርሱ ማለት ነው። ትግስት ያስፈልጋል፣ ምክክር ያስፈልጋል። ፍጹም ሰላሚ በሆነ መንገድ ትራመዳላችሁ። ቄሮ ከጎናችሁ ነው። እንወዳችኋለን፣ እናከብራችኋለን። አዋሳ ደግሞ የእናንተ እምብርታችሁ የእናንተ የመንግስታችሁ መቀመጫ ከተማ ነች። ስለዚህ ኦሮሞ ከጎናችሁ ነው። እጀቶ ሲወጅን ጅራ ሲንጀና ኦሮሞን ሲንጃላታ ኦሮሞ ይወዳችኋል፣ ያከብራችኋል። ተዋልደናል፣ በደንብና በጠ ተሳስተናል። የአንድ ልጆች የአንድ አባት የአንድ እናት ልጆች ነን፣ የኮሽ ልጆች ነን። ስለዚህ ሀገራችንን ወደፊቱ ኢትዮጵያ ወዴት እንደምትሄድ አይተን መስቀለኛ መንገድ ላይ ነች። ከሁለቱ አንዱን እንመርጣለና ወይ ኢትዮጵያውያንን አብረን እንኖራለን። አይ ከተባለ ደግሞ ኩሽላንድን ፈጥረን ለመኖር የሚያስቆመን ምንም አይነት ኃይል አይኖርም። ስለዚህ ጭንቅላታችሁ ውስጥ ፕላን ኤ፣ ፕላን ቢ፣ ፕላን ሲ አስቀምጡ። ከኢትዮጵያ መኖር ካልቻለን ከማጋ እንኖራለን። ከማጋ ደግሞ እንዴት ነው የምንኖረው? ስለዚህ ከማጋ ብንኖር ያዋጠናል ምናምን የሚለውን ደግሞ በደንብ ልታስቡበት መክሩበት ይገባል። እጀቶች በጣም እናመሰግናለን። ደስታችሁ ደስታችን ነው። ለዛሬ እኔም ያልኩትን ፕሮግራሜን በዚህ ላይ ቋጫለሁ። እንግዲህ በሌላ ፕሮግራም እስክንገናኝ ድረስ ቸር ሰንብቱ እላችኋለሁ። ነጋኬ ሰናጀራ ዳልማን ኦሮሞ ቀቃሊጋ አገና ዳምሲሲን ደበርሲነ ጅራ ጀዌ እtti ሙዲና ኑቢራ ዱፋ ሴና አጃኢባ ኢሲን ገርሲፍና ሲደገሲፍና ነጋኬ ሰኑ ጅራዳ